Jira wallaahi galata rabbii. Monica, je suis prêt chez toi. Ouvrez-moi la porte. Maal jetti sun? C'est qui? Eh? C'est qui? Maaltu jiru? Nagaa fayyaan kee tabbaqama. Wallaahi akka gaarii ibsaayyee. Maasha Allah baga nagaa qabaatte tunti. Atis bakka nagaa naa jiraatte akkammee hin daalachatte maal taate? Hirribni edaa si hin taane Hin daalachaaye? Bakka baddu wayii bulte na fakkaata maal beekan. Na daalachatte gaa'is bareeda jira akka isinitti ilaaltanii garuu ija ija. Eh? Hojiidha saniif sobaa irra kan hojii deemu. Homaan jettu ilaa bareeda jirti. Amma bareedde amma bareedde dhiisi dhiisi bareedde amma. Ati akkam? Wallaahi nama galata rabbi waan bakki bultii tun naa daddabartu malee samoona kan. Yoo ija keessa akkana silaa luphee sirifataa be. Na dhiisi. Ah, ana bicha sii beekaa TikTokii kanarra. Amma ani waan biraa irraa amma waan biraa barbaadaa hin jiru. Bakka ati galtu bakka ati galtu beekuu qaba. Nama eessa galta eessa jireenyi kan kee eessa? Jireenyi biyya biyya Oromiyaa. Arga eessa jiraatta? Baale moo gara Shaashamannee? Baale Baale roobe. Anillee gara suma galuun oolu dhuma kiyya dhumti kiyya gara suma. Sii kennanii gaafadhoti. Maal? Bara ma baasaboora gaafatan jedhanii dirqama nama biyya saniitti heerumuu qaba kaan baasaboora argachuudhaaf. Achitti moo? Moo shamarran hin gaafatan? Asliin bara akkuma Su'uudii kana mana hidhaati oofannaan jedhee bar. Wallaahi akkas naan jedhe. Akkuma Kan kennamanii kun paaspoortii sii kennan si. Ana akkanaa kennan ni beeka. Shamara cinqaa akka shamara cinqaa hin qabu. Ka shamara cinqaan rakkisuumi. Ee warra akka asli kana fa'aa waaqotu yoo dhufan achitti qabaniidha malee. Kanaas bakka ana mana nama tokko qabadhee dhufe ana achitti hafa. Inni hojjetee ka'ee haa galu akka nama Su'uudii irraa galuutitti. Ana immoo achitti hafa. Inni hojjetee ka'ee haa galu. Nasri Harolee Dubaay deemuun dura akka achi ture beektaati. Nasri immoo no Nasriin achi dhufe? Wallaahi billaa achi ture. Allah. Itti booyanii bara akka waan du'uu kanatti akka waan hin gallee kanatti geggeessanii bar maatiin hundi itti yaa'ee sadaqaatti kadhate. An baay'isa wayaa a'uuzu billaa. Ani garuu Wallaahi nama beeku meeqa meeqa bakka taa'e bara natti hime. Bar itti booyanii geggeessanii bar itti booyanii qachaan hundi itti bahee bar itti kadhatee rabbi gaafa achirraa gale ammoo an osoo biyya biyyaa bahuu baadhee yoo tana ta'a azaabaati. Abbeen gosaa tokkotu iyyuu dirree ishee kana usee waggaa waggaan naqa. Gaafa galgala inni borumtaa inni galaaf akka hadhaa anoo hadharraa qabee osoo dibbee kana qumba godhudhaan qumbu. Qumbu. Viidiyoo tokko garteet Kamiin? Ani warra jaabaa kennaa waa yaadadde. Wallaa dhuga maabar. Jaartii ishee taana eenyu jennaan nama lama jedhe eenyu jennaan. Erbeen gurbattiin sun barta taate miti asiin dura bar. Haadha faateetiin na fuudha. Haadha faatee fuudhee seenaa. Haadha faatee fi tana eenyu ta'a. Haadha faateetiif nasraadha jedhe. Bara asiin dura haadha faatee na fuudha isii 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 fuudheetiin seenaa dalagee du'a jedhaa dhaqee galgala namoonni natti ka'e. Fiqiriin kun yoo dugda keessan nama goge bara akka malee nama deema. Dugda keessa goge. Akkas jedhallee isaasi. Eh? Akkas jedhallee isaa ka haadha faatee na fuudha seenaa dalagaa jedhe sun. Haadha haadhuma faatee tana natti fuudha seenaa dalagee du'aa jedhe asiin dura akkas jedhe viidiyoo meeqa hojjete. Amma immoo dheengadda jaartiin sheexanaa eenyu jennaan nasraadhaa fi haadha faateeti. Guyyaa tokkollee bar namni viidiyoo makii qabdan daabboo makii qabdan na bira birrii feetanii bita waan waggaa 5 biyya kana hojjedhe baasee bita. Tataatumi Viidiyoo laayikii foolomaaf jecha waan haasawne hin qabdu wanni sun. Fayyaalee si kenna ammoo jala taa'ee dhaqee kan laayik godhu hoo. Amma mee bakka san ifa dhugaa jette dhugaa jette jedha. Bakka inni haati faate jaarti sheexanaa jedhe san. Wallaahi garuu mana koomentii jalatti asinnaan hiriyaa kunniin achi dhaqee gisee dhugaa jette ee dhugama jette tana inuma argite jedha. Akka nama. Akka Makiin nama. maal naan jette beektaa wallaahi makiin tun bar hayyuudha bar maal naan jette haadha faaxee naan jette haa jedhe. Hamaa keetiif diina kee adda baafachuu barbaadda naan jette ee jedhe. Bakka namni viidiyoo sirra waraabee sirra gaxu san jala argite ee naan jette koomentii achii san dubbisi naan jette nama hedduu argita. Takkaan bakka akkasii namni koomentiin dubbisu amma akkuma makiin naan jette gisee koomentii dubbisu. Faaxee jala kanaa hayyuu teenna beektuu teenna haadha siinqee teenna naan jettu maratu jala sanii na raggata. Wallaahi. Makii tiyya baguma si qabaadhe jedheetu inuma yadhise. Abboo laali arabni kun natti hin ergatu natti hin ergatu rabbiin keerima haa godhu malee maali balaan buute. Maasi soqan jara jara kee ooluu jammarti sabu. Uummata sanuu kadhattuu kana bar warra Sooriyaa kana sida maaliif akkana akka biyya babaqaa jiru kana na beekanii moo maal inni mee nama fidi amma hin deemna wal qabannee zamacha. Namichaa jette dubbisteeni. Kami? Wanna kan keetti erge kafooloo si godhe kan hin beeku malee okee naan jedhe. Foloo godhee ni jira garuu hin deebisne. Hin deebisne sheer godhee fi wanni godhee fi ture ani. Hin deebisaafi naan jedhe. Amileen ta'e Amaaronni biizii jirti. Ramuun tokko hin jira. Zrobił. Siema. How are you? I'm good. Adii si fakkaatu mara fide laal nama si fakkaatu dhuma arginu. Good in you welcome. Spierdalaj. Nama egaa rabbi jedhi waliin haasa'in an saalfachiisin Ingiliffaan rabbi jedhi biyya faranjii teette. Talk talk my brother. Rabbi jedhi itti haasa'in an saalfachiisin. Ibisz skumał, my nie skumaliśmy. Ali. Co jest? Where are you from Ali? Sri Lanka. Barabunda. Sri Lanka. Maal si gaafadha waan fi. Yaa homaan gaafatin ati diskilaayinn nurra godhan. Waay diskilaayinn. Spierdalaj. Adeemnu jedhaanii jira. Haa nu jedhaanii rakunu. Ani an bara kana na sodaatti faranjoonni sila maal na sodaatti faranjoonni akkanatti. Maal Bareedda si sadii. gaafadha naan jedha isaanillee akka waan Ingiliffa kana bu'u. Maal si gaafadha? Maal si gaafachuu hedde? Ayyoo sun bareeda jedheeti. Nama akkasii fakkaata naan hin jenne. Akka malee addaate ilaala. Waan na fakkaatu kana si hawwisiisa yeroo baay'ee saniif. Ani waamama san jedhime rabbi akka dubartii ulfaa foon qajeelchisuun na qajeelchisa. Rabbiin kee haa godhu malee. Makiin eessa badde siilla samoona kan? Beekaan. Walitti dhufuun dharraa nu taatee bar. Maa. Hin beeku. Waliin turre miti akalee. No no TikTok irra jedhe malee lafatti imma daqiiqaaf sekendiin bar naa dawwalte akkasiin dawwalle naa dawwalte daqiiqa shan na biran turtu malee. Daqiiqa shan na biran turtu faatush qursii nyaatte kalaas ni nyaadha bakka qursii nyaadha chawu cufattee kutti. Faatush. Faranjiin biraan jirtu? Faranjii biraa soqaa qoyime. Tokko dheengadda lafaa ol ka'eetumaan gubbaa kanarratti natti hargufatee barsanis sodaadha abbaa arge. Maatti dhiistati qaba. Ani maal beeka lafa ol ka'ee waan gaafatu na goote jiru waan san. Lafuma ol ka'eetumaani. Makiin diyaaspoora Ameerikaa oliin haasa hirti jetti ijoollee. Wayi waa himtan. Saabii baasoo yaa sirban jaaladhu garuu ammoo والامين Khalas yaa Amiin. Alright. Let's go. Ammoo rabbeen uummanni tokko eessuma akkanatti akkana na ergatu ani hin beeku. Otomaatii kana ergata sanuu bara. Qoy ermii finnee ermiidhaan nama fidi jettaanii bara. Namni nuun jiru abboo. Argine kaan. Faranjiin illee hin jirtu. Ta shamarranii ammoo fiduu hin barbaadu. Kan shamarranii? Faranjii shamarranii fiduu hin fedhu. Maal? Ana fiduu hin feene. وياك من وين Maaf jalaa qabdi ana asiin diskilaan irra godhe. Waan ofii maaliif na galchuu dhiiste? Maal gootaati? Maaliif na galchuu Wanti ergattuuf maal inni? Ati maal jalaa qabdi an beekaa asiin irra diskilaan godhe. Maaliif na jalaa hin qabne obboleettii isaati bar soddaadha bar. Ilaali habibti obboleettii wanni jedhamtu tokko hin jirtu. Ani arsii biratti an obboleettii. Maafi naaf taate qaalittii maanguddoo shumaalee kiyyoo Habibti waan awwallooti malee siin dhiira ta'u. arsiitiin laal dhiira arsiitiin dubartiin takka obboleettii isaati akka jettu. Dhiira arsii dhiira arsiitti dhiirri arsii siin fuutu bakka siin fuudhan barate maayii boossaati jimmatti galli. Boossaati jimmatti galli. Qaalittii madaalitti gaarii. Qaba kun kan dhufe. Eenyu maqaan isaa? Oloraa maal jedha? Oromoodhaas. Maal inni kun? Gara kiyyaas goraa jiru sanuu duraan ta'e viidiyoo. Waan ofii namicha sin taane. Haadha faatee wajjin haadha faatee wajjin haa ta'u. ما تحكي عربي ما تحكي عربي Osoo qoma akkana Oromoon qoma akkana walii qabdi isin. Haadha godhaa jari mana kanaa. ما تحكي عربي Hey. عربي عربي كنو Je viens toi. Ah, mais bien sûr que... Viens faire gagner le match. Warri na jaallattan hundi keessan dhaqa arrabsaa. An arrabsuudhaaf asii nama kabajaa teessanii fi warri na jaallattan hundi dhaqa arrabsaa isii jala dhaqa. Arrabaan dhab godha. Eenyuun arrabsu? Ana arrabsuu moo? Akkamitti qaallitti naan jetta arrabs dhaqa arraggaxaan. Warri dhugamaan na Wallahi jaallattan. qaalittiidha. Maal ni yaad? Des couilles, ça. Ne dis pas que Taap taap j'ai... godhaa ምንድን ነው? Ibsishaan hin jiru saa? Ibsishaadhaa akka jedhu taap taap godhaaran ulaalaa. Waan ofiidhaa immoo akka jirre ijoollee mana kootiin rafaattanii Ijoolleen mana kiyyaa gizee narraa arraggaxan. Comme ça, cap. waan ofii hin xiqqinii dhudhufaaranii dhudhufaaranii gaa dayyuusonni kee dulloonni kee dhudhufanii na arrabsaaranii na raggaxaaranii. Fajirii jaartii. Maaliyyoo gara miira keessaa ba'aa anaaf waan ofiin hin qalladaarraa sooretti miira keessaa bahi giifti. Geetaas. Ibsa shaamani yaarra akkana'u. Ilmoo namaa maal godhaara dhokatee. Abaabaa sadi maan guutin akka doonaati. Ijoollee mana kootis deemaa waan ofii arrabsaa wallaahi. Maaf na arrabsanii danda'u. Udduu haadha faatee seenaa wallaahi. Waan ofii waan ijoollota kee baay'ee na arrabsaaranii. Tu vois ce que je veux dire? Même des gens qui se trouvent derrière des brasses, tu vas les trouver. Et moi, je l'ai trouvé. Je dis, Wallah, je l'ai trouvé. J'ai tout fait. J'ai fait mon enquête, ça m'a pris longtemps. J'ai carrément le bec et tout. Carrément, le mec, il me cherchait. Je dis, s'il vous plaît, moi je commence à rôder et tout. Je savais où il habitait. Je savais c'est qui ces trucs, je connaissais tout, j'avais sa photo. J'en vais chercher. Guys, narra raggata. J'étais trop âgé pour. An kabajaatee san C'est cal'ise. un gamin, en fait, c'est voilà, c'était 8 ans de différence, 8 ans de différence, mon petit frère, il était pas loin. Fajri, Wayyee. Fajri, fatoo namicha maa akka laalta na. Koppiliinki godhaa na qabaara. Maaltu si qaba? Na arrabsaara hima. Dhaqee arrabsee dhufee. Dhaqaa narra raggata. An kabajaatee san cal'ise malee raggatuu wallaalu. Yassir, tu sais pas couper ton live et tu redémarres ton live. Frérot, tu parles pas là. Il faut que je sois en train de manger, je ce que dalle là. Hein? Qaalicha mi'uutti godhin waan baay'ee namatti iyyantanii isaa. Mon frère, j'attends encore que tu me réponds, petit PD. Hein. Tu m'entends non? Pourquoi? Ya akii. Maal sukkumaa? Ijji si akka akkana laaltu gara biraa laaltu. Fajri ijji si akka fatoo kana laaltu. Welcome. Agartaani? Waan ofii namicha argite miira keessa galtee ijoollee mana siitii asitti argite na arrabsiiste inni shaafadduun kun. Raggata ilaala deem arrabsee dhufee habiibti wallaahi arrabsaa dhaqaa. Je veux aujourd'hui à Lyon. Arrabsinee dhufee naan jedhu. Isin horiidhaa faaxee naqaa fajjiree arrabsaa hin dhuftanii na arrabsitan isin horiidhaa ijoollee. Horiidhaa isin. Namicha Lyon? Nan arrabsinaa ishii.